Dacha nafxanyaa ari'a Gondaritti galcha. Olii nama deemaa keessa maqaaniyo zaalimni hojjetu teenna taraaniyo zaalimni hojjetu teenna taraaniyo. Tuktukiin gudii fide, tuktukiin gudii fide, tuktukiin gudii fide. Kun sabaa wal qooda, kun dubartii been jedhu, kuni dhiiran jedhu, kun ishee kan jedhu, kuni beekan jedhu. Nama arrabsuu jamare duru itti beena, haqa yoomii kijibdoota tana jala deemna, haqa yoomii kijibdoota tana jala deemna. Oromiyaan jawwee qabdi haqa teena. Oromiyaan jawwee qabdi haqa teena. Irratti farramaa wanni jenne taate, irratti farramaa wanni jenne taate, asidiif nafxanyaa waraabessi nyaate. Anan narraan beeku waan ani itti jiru, firri narraan beeku waan ani itti jiru, ayyaan narraan beektu, abbaan narraan beeku waan ani itti jiru. Jaalala ta'e malee bada jawwee kiyya, wallaahi billaahi wanni biraan jiru. Ana ka jaalala masakamaa jiru, ana ka jaalala masakamaa jiru. Assalamu alaikum, Doktora Najate. Assalamu alaikum, Doktora Najate. Amma kana dhiisaa jantii yabaate. Ta duriin gargari yoo na laaltan malee, eenyuun garri duukaa deeme isin malee. Garaan kiyya turii yoo na miichan malee, akka gaafa kaanii natti feeta malee, akka gaafa kaanii natti feeta malee. Kun Awurooppaa jira, kun Kanaadaa jira, kun Suudii jira, kun Suudaanii jira, kun Jarmanii jira, kun Ameerikaa jira. Kun Dubaay jira, kun Misraa jira, kun Makiinan bite, kun Madiina lixe. Maqaa Rabbii guddaa eenyu namni waame gaaran hin bayini. Badama kiyoo gaddi bisiin gaddi kan kee hin danda'ini, gaddi bisiin gaddi kan kee hin danda'ini. Gari gari namaafumaa fakkeessa, gari gari namaafumaa fakkeessa, waan duraanuu caalaa qabana jabeessa. Dhiifama naa godhaa, hin qabaa balleessa, yaadni kiyya guddaan safa mana geessa. Diinan nasarame diinaanuu jabeessa, diinan nasarame diinaanuu jabeessa, hadara jaalaloo, hadara jaalaloo waa salaata jabeessa. Kinniifnuu kamootii qabutu daa'imeessa. Kinniifnuu kamootii qabutu daa'imeessa. Ncollee gadi tarraan bultan laga bunaa, collee gadi tarraan bultan laga bunaa, jaalala ta'e malee bada jawwee kiyyan barbaadu naamuna. Ergasii miicanne maal godhan saamuna, garaa waan kiyya turii yoo na miican malee. Akka gaafa kaanii natti feeta malee, akka gaafa kaanii natti feeta malee. Abbaan ilma ofii soofa uffifata, namoo gura beetee qabu dubbifata. Baalee diidayyoo baga wal geettanii, baalee diidayyoo baga wal geettanii, haasawan dhiisinaa yoo san bareeddanii. Katitaana waan afaan beeku natti jira, katitaa waan afaan beeku natti jira, namuu waan saabiqaan goote keessa jira. Wilatamaa kiyyaaf keessan akkam jira? Wilatamaa kiyyaaf keessan akkam jira? Majanii jaalallee biyya biyyaati yoo, majanii jaalalloo biyya biyyaati yoo, likkii beeytanii qaamana kiyyaati yoo. Assalaamu alaikum, Doktora Najaate. Amma kana dhiisaa janti yabaate. Ta duriin gargari yoo na laalta malee, eenyuun gaarii duuka waa deeme isin malee, garaan kiyya turii yoo na miican malee. Akka gaafa kaanii natti feeta malee, akka gaafa kaanii natti feeta malee. Edas keessa bullee maa gada keessanii, arrasitti jiramaa gada keessanii, tureessu gariin jaalala teessanii irraan kenne sira irra nu keettanii, abiyyoon asnala hinata turiini reefu araattanyaa gala kuturiini. Ajaa'iba garii yoo na laalta wayyaa, ajaa'iba garii yoo na laalta wayyaa, gosa gadhiisanii si qabachuu wayyaa, maraata maraattuu bira ga'uu fayyaa. Namuma qalamii keessan tuqe wayaa. Namuma qalamii keessan tuqe wayya. Akkasi dubbiin. Akkana leenca kiyya, Rabbi umrii si haa dheeressu wallaahi. Har'uma si dhageeffadhee dhugaa akka ajaa'ibaatitti. An dura sagalee abbiyyoo tana akkana qabdaa kee hin beeku beekta. Wallaahi hin beeku sun dhugaa. Ajaa'iba. Dhukkee irraa kaafta. Hundi keessanuu follow. Let's go jedhame. Let's go. Akkasi isin. Ayyee. Hawaasa, maashaallah tabaarakallah, nu hojjetanii jirtanii. Mee ammallee ittuma haraa ittuma haraa. Akkaawuntiin kun haaraa itti haraa 400,000 kun. Martinuu anumarraa qabdanii billaa alee. Teessan oluma haa taatu. Abbaa rotiyaa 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 rotiyaa, balaan balaa isinirra haa ta'u walitti. Hey, guys. Ee Rabbi tokko isin haa godhu kutaa 11 marti keessa. Dhuma galchaanii mi? Wal ulaadhaa, wal urgeeffadhaa, afaanii wal fudhaa jaalalarra. Abbaa rotiyaa rotiyaa, xiqqaa guddaa beekaa walla ayyoo beeyaa beekaa beeyyoo kabajamaa ol faatu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Akkana. Eemaa kiite namaa kiite namu sababa situ ta'ee ilaalee gastii keetii wal genne ta'e oluma haa taatu. Ta'e oluma haa taatu. Aboo ilma gaaree intala gaaree ilma hayyoo intala hayyoo, Rabbi sirraa haa baasu ka'uuf bira achi kutee maqaa ardaaf gosa ibsaa ol kaasu, maqaa ardaaf gosa keetii ol kaasu. Ka ciroon guutuu maqaa waamsisu. Aboo ilmi akkasii sirraa haa ba'u biiznillaahi ta'ala. Obboleessoon kayanii, obboleettiin kayanii, obboleessoon kayanii, obboleettiin kayanii, obboleessoon kayanii, adiraa maslaalii qaba yoo koranii, makaanikii malee koraa koranii. Buchi buchi maqaan saroota warraa, buchi buchi maqaan saroota warraa, mirgoolee teessan dhooggadha kormarra. Kafanni gaafa korraa diranee shaamisimaa, makimatee noomrii naaddisimaa, makimatee noomrii naaddisimaa. Akkana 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 akkana. Nun bulchin gooda malee, hojiirra beeksisu booda malee. Makima jaalatanii ibsallee waajibanii, makima jaalatanii, makillee jaalatanii ibsallee waajibanii, addaanii yaatu marruu saayibanii, addaanii yaatu marruu saayibanii, majaan dhiiraa dubartii ilmaan abbaa tokkochaatiin nu marti. Arge ilaalattillee, arge ilaalattillee, meedaa bal'aa wayya garmaamattillee, dhiiratu dhiira argaa diidattillee. Fayyaan qabu namichoon salaaman gaafatini, fayyaan qabu namichoon salaaman gaafatini, biruma taa'i kopheen baafatini. Anillee deemsee lafa naa kaa'i kophee, akka zamaanni harkaan baane sobee, akka zamaanni harkaan baane sobee. Haa hojjannu zamaana nuu dhufetti, haa hojjannu zamaana nuu dhufetti, akkantamaa ganne biiroo kufetti. Hirriba maaltu jira ciisanillee, hirriba maaltu jira ciisanillee, waan namaan dhiifne jira dhiisanillee, riskiin namaan dabartuu fiiganillee. Kafanni gaafa qorraa, kafanni gaafa qorraa, diranne shaamisimaa, jawaarii kenna umreen addisimaa. Salaam alaikum jedhii sheekaniyu, salaam alaikum jedhii sheekaniyu, leenca yoo haatu bakkee beekaniyu. Majaan dheeraa dubartii ilmaan abbaa tokkochaatiin marti. Reefuma hundi Akkas ishee taatu Oromootiin ishee. Hedduu hedduu Jiraadha galatamaa dhugaa. hedduu isin hedduu Ee dadhabdee turtanatti fakkaata. Dhugaa galatoomi. Ayyee maakii jaalalaa, wallaahi galatoomi atillee, maashaallah, foolollee haranne. Mee 100 naafee 30,000 ga'u akkaawuntii kana 100 dafaa, 100 qofa naafee 30,000 nagaa. Guys, mana maakii 30,000 seenillee haa jiru 30,000 guutaa 30,000. 100 qofaaf 29,900 dafa 30,000 nagaa. Celebrate goonee fi ajajeemna guys. Ee akkas, yalla dafa ka dafa dafa. Maakii galatoomi. Hayyee hayyee bareedduu koo, hayyee hayyee bareedduu. Akkas orootiya oroo. Maame fi maakillee galatoomaa jira. Ayyee kantiibaa hin bu'in, bakka takka kan tuulee dhufta akkas dhiibame daanillee. Guuttee jirti. Kantiibaa jirtaa? Maakii. Jira akkami? Wayyee sabboontuu. Maakii sallami kaa maakii salaaman jettuun isa beekaa. Galatoomi, dhugaa Rabbii hedduu takka si jaalanna, si kabanya. Nu jiraadhu akkanumatti bareeddu teenna. Manni mana keessanii kottaa isaa barbaadanii. It's okay. Dhugaa rabbi ol nu galchuu keetii.